har'amee kaaneetu Waaqayyoon galateeffanna. Phaawulosiif Sillaaseen mana hidhaa keessa utuu jiranii Waaqayyoon hin faarfatanii hin kadhataniidha. Manni hidhaas hin raafamedha. Ifnis manicha hidhaa keessa hin guuteedha. Balballi mana hidhaas hin banameedha. Hidhaan warra hidhamaniis hin hiikameedha. Kottaa Waaqayyoon galateeffannaa. Phaawulos waan lafatti galateeffatan miti. Lafatti boo'anii, reebamanii, dhiigi dhanna isaanirra utuu jiru Waaqayyoon faarfatan, Waaqayyoon galateeffatan. Waaqni isaan galateeffatan, Waaqni isaan faarfatan mana hidhaa raase, hidhaa isaanii hiike, balbala irraa bane, hin dinqisiifachiise, raajeffachiise. Kottaa haala har'a keessa jirru keessa dhaabbannee Waaqayyoon galateeffannaa. Waaqayyo galateeffamaadha. Beekaadha. Waan godhu beeka. Dogoggorees waan godhu. Waaqayyoon galateeffanna. Jiraachuun keenya iyyuu dinqiidha. Waaqayyoon galateeffanna. Guyyaan har'aa dinqiidha. Waaqayyoon galateeffanna. Waaqayyo galateeffamaa waan ta'eef Waaqayyoon galateeffama. Waaqayyo uumaa keenya. Isaayyaas akkana jedha. Saba kana ofii kootiif uummachuun koo akka inni na galateeffatuuf tureedha. Ati Waaqayyoon galateeffachuu maaf dhalatte? Callisii moo Waaqayyoon galateeffadhu? Tarii beeloftee jirtaa? Tarii daartee jirtaa? Tarii mana dhabdee jirtaa? Tarii dhukkubsattee jirtaa? Tarii immoo haala hin taane keessa jirtaa? Tarii immoo du'a yoo yaaddaa jirtaa? Wanta garaagaraatiin abdii kutattee jirtaa? Callisii Waaqayyoon galateeffadhu. Yaa Waaqa koo galanni siif haa ta'u. Daawit akkana jedhe faarsaa isaa keessatti. Isatti raajii gootee dinqii gootee na uumteefan si galateeffadha. Waaqayyo galateeffamaadha. Waaqayyoon galateeffadhu. Utuman kana sitti muuni ergaa keessatti himaa. Utuu Waaqayyoon galateeffattu, utuu Waaqayyotti gammaddu hidhaan kee hiikama. Utuu Waaqayyoon galateeffattu, utuu Waaqayyotti gammaddu rakkina kee irraanfatta. Yeroo tokko akkas ta'e. Maallaa goote yaa Waaqayyo? Maaltu naaf ta'e? Sin kadhadhe deebiin arganne. Natti raajame deebiin arganne naan raawwatamne. Wanti hundumtuu natti babbade natti irrate utuun jedhee guungumuu Waaqayyo irratti. Waaqayyo afaan koo jijjiiree waanan barbaadu dhabe malee waan na barbaachisu nan dhowwanne. Galanni siif haa ta'u jedhee Waaqayyoon galateeffadhe. Eeyyee boleessa koo obboleettii ko. Tarii waan barbaadu dhabdeetta ta'a. Waaqayyo garuu waan si barbaachisu sitti hin hir'isne. Ammas Waaqayyo waan si barbaachisu sitti hin hir'isu. Fayyina si barbaachisaa? Fayyina sii kenna. Jireenya si barbaachisaa? Jireenya siif kenna. Waaqayyoon galateeffadhu. Waaqayyuma kee galateeffadhu. Jajadhu Waaqayyoon eebbisi. Galateeffadhu Waaqayyoon. Waaqayyo galateeffamaadha. Galataan mo'icha argama. Yooshaafix lolaan gaafa marfame kottaa lolatti duullaa hin jenne. Kottaa Waaqayyoon kadhannaa. Kadhannaa isaa keessattis Waaqayyoon kan faarfatan, Waaqayyoon kan jajatan, Waaqayyo gaariidha, gaarummaan isaas bara baraan jiraata kan jedhan, sagalee mi'a ribuu qabu, sagalee kililchuu walitti dhageessisanii warra Waaqayyoon faarfatan, faarfattoota uffata babbareedaa uffatanii loltoota dura bu'an qopheesse. Waaqayyos mo'icha kenneef. Gaafa sana Waaqayyo akkas jedheen raajii isaan gidduudhaa kaase. Diinota keessan gaafa agartan, baay'ina isaanii gaafa agartan, hin nayinaa. Garaan keessan hin raafamin. Ofii keessanis loluu hin barbaadinaa. Lolli kan Waaqayyooti. Isin garuu iddoo qabadhaatii dhaabbadhaa. Gaafa sana Waaqayyo dinqii hojjete. Diinonni isaanii karaa sadiitti dhufan. Diinota karaa sadiin dhufe kana wal nyaachise Waaqayyo. Wal ficcisiise Waaqayyo. Boojuu hirmaachuudhaaf guyyaa sadiif gadi bu'an dachaatti. Gaafa guyyaa arfaffaa galataaf boojuu guuranii tulluu galataatti ba'an. Mee Waaqayyoon galateeffadhu. Waaqayyo boojuu si haamsisaa, boojuu si guursisaa, galataaf dirreetti baataa. Galati kee har'aa galata gadda qabu hin ta'in. Gammadi. Harri bor miti. Bor guyyaa haaraadha. Waaqayyoon galateeffanname ol ejjin. Yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Abbaa galanni siif haa ta'u. Waan na uumteef, waan na mana gooteef, waan an barbaadu utuu hin taane waan na barbaachisu waan na gooteef, boleessa koof, obboleettii koof, haadha koof, abbaa koof, biyya keenyaaf, waldaa keenyaaf, maatii keenyaaf, dhalootaaf
Wanta nu barbaannu utuu hin taane waan nu barbaachisu beettee waan nu gooteef galanni siif haa ta'u. Harri qorumsa, bor badhaasa. Harri wallaansoodha, bor mo'icha. Harri gadi bu'uudha, bor ol ba'uudha. Maqaa Gooftaa Yesuusiin guyyoota bashannansiisaa akkasii waan nuuf fiddeef galanni siif haa ta'u. Harri beela, bor quufa. Harri dhabaa, bor argachuudha. Harri dadhabbiidha, bor boqonnaadha. Waaqayyo Gooftaa galanni siif haa ta'u. Boleessa koo dhukkubsatu, boleettii koo dhukkubsattu, amma dubbii kana dhageessi, fayyisi, galataaf qopheessi. Ati Waaqayyoodha, galateeffamaadhaati. Mana hidhaa raasta, hidhaa warra hidhamanii hiikte galataan. Yoo Shaafit fa'aa wajjin taate lola isaanii keessatti mo'icha argachiifte, ati dhuguma gaariidha. Gaarummaan kees bara baraan jiraata. Galanni siif haa ta'u. Ulfaadhu, eebbifame. Ati Waaqayyo keenya, maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Ameen.